Ucuu shamarra ucuu jaartii faafatanii asin bayle. OBN mamali wanni boqqolloon deddeemtu tun karaatti fakkaateen dalagu jiru OMN dha. Waa'uma uummataa ta'uu raabamtuun dabarsa. OMN karaa isaatee jira. OBN tun maali interview sidoo watte obboleessa kiyya. Sorry man, I'm so sorry. Teeyyateeti mootummaa kanarra nama kaasuudhaaf dalagu jirti OBN. Nuti OMN qabna taasise TV'n boqqolloo. Kunoo Finfinnee keessa nu gurgurachuu jira. Takkala uumaa ka'uu qabda gisee jettu maali nuun galle dubbin. Hidhamuu qaba. Uummanni kun warra mana 7 fi 8 Finfinnee keessaa qabu. Takkala uumaan ka'u. Haganamaa galgala dachiin mataramtee kan nu jirtuuf uummata biraati. Way ajaa'ib. Finfinneedhaa fi Oromoon maqaa wal beekan malee qaamaa qalbiidhaan waliin barreemmatu. OMN nu faarsite hell no. Viidiyoon durso namni isin faayir godhuu qabdu. Takkala uumaa osoo hin taane taayee danda'a. OPDO fi ODP'n afaan malee gurran qabdu duudaadha. ODP'n gurrisii duudaadha. Hin dhageessu. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo nageenya keenya kan jaalalaatii fi kan kabajaa bakkuma jirtanitti isin haala qabu isiniin jecha arrallee viidiyoo waa hedduu irraa baratanii ittiinis baartan takka isiniif qabannee dhufnee jirra. Hamma xumura qophii keenyatti share like subscribe gochuudhaan nu waliin turaan afeerraa keenya qophiin keenya akka itti aanu kana dhiyaataa itti dhiyaadha. Arraan tana qophii kana keessatti waan Dr. Angaasaan haasa'anii fi akkasuma deebii Haajii Xiinxalaan kannaniif waa'ee dhimma Finfinneetii fi injiinar Taakkalaa Uumaatiin wal qabatee irratti akkasuma OBN fi OMN irratti waan qindeeffannee dhufne qabna. Amma xumura qophii keenyaa share like godhaa akka nu waliin turtan isin afeerraa qophiin keenya akka itti aanu kanatti dhiyaataa itti dhiyaadha. Odeessimee Haajii Xiinxalaa maaliin nuuf dhuftan gaarraan tana silaa? Kaanis ucuu shinshini uffatee dhufete jaartii qaa godhee deengedda kale. Warra akkamii warri uffata shamarranii uffatee dhufe kun mee gurra uummataa buusa? Nuti ni beeyna. Dabballootaa fi kaadiroota OPDO warra qubee afaan Oromoo sirreessee hin barreessine ni beeyna. Warra jarjara waa itti ergamee dafanii jarjaranii waa poostu godhan. Yeroo barbaadan ka'anii huccuu shushuba qabdu fa'aa uffatanii huccuu osoo dallaallanne warra uffatee yaa'u fa'aa please waan akkasii dogoggora akkasiirra dhaabbadha. Warree huccuu faashinii dhiiraan baane kan shushubaa qabu nuti nagade takka. Huccuu shamarra huccuu jaartii fa'aa uffatanii asin beeyna. Hayyeemee namoonni akkasii sun uffata shamarranii uffatanii hin seeninaa isiniin jenna. Kabiraa oomee maaliif nu dhuftan? Kabiraa doktorri keenya arraan tana dubbataa oole. Doktorri keenya doktorri kabajaa arraan tana laayibii nu dhufan guyyaa 20 keessatti guyyaa meeqa Oktoobar 20 ofirraa hanga arraa meeqa like 15 16 17 days jechuudha. Nu dhufanii Tole gaamee doktorri maaliin nu dhufan gaasila? OBN kun haa cufamu jedhanii jabbiloonni arrallee doktorriinis dhufaniiti. OBN kun TV boqqollooti haa cufamu jedhan jechuudha. Maali waa'ee OBN kun akka cufamu maaliif feeta yaa doktor? Mee maali? Wanni isin OBN akka cufamu maali? Akkam jechuudha mee hafiisuma gaafannaa. Dr. Hangaasaa isin OBN akka cufamu ajaja dabarsitanii jirtu? OBN mamali wanni boqqolloon deddeemtu tun miidiyaan deddeemu kun qushaa sharbeecha Facebook keenya kan hangeenye jechuudha. Wanni achi keessa jiru deemaa fi hojjetamu jira hundi ta nama jibbisiistu. Hin qabnu jechuudha miidiyaa. Kanaafuu OBN sagalee uummataa tahaa jiru. TV'n sagalee uummataa tahaa jira jettanii yaaddan mee kami nutti odeessa? Miidiyaan tokkichi nuti qabnu OMN'dha. Tuqama isaatillee kam nuti hin barbaanne. Dhugaan jirtu tanu. Wamma fadhe saaxiluu abbaa fadhe walloluus abbaa fadhe saaxiluus dantaa Oromoo irratti kaganamaa galgalanii dalaga jee karaatti fakkaateen dalagu jiru OMN'dha. Way ajaa'iba dhiyoo kana waa'ee OMN maal jechaa turtan mee dhaggeeffadhaa. Akka Jawaar waraabee ama Jawaar biyyatti qophii garaagaraa ni waraaba waan ijoolleen biyyaa jechuu jirtu hin dabarsu. Awwaalee ta'an waa'uma uummataa ta'uu raabamtuun dabarsan. Tidhiisaa jedhanii. OMN karaa isaatee jira. I don't think biyya alaatti ammaatti fundraising eenyutu oofu ta'a I don't know. Nama dhiba. Dajanee fi isaa walitti hafe dajanee fi inninis dajanee gaafii barreessee kanna waan Jawaar itti barreesse dajanee isa gaafata gaafii irraa beeka. Akkuma dhaggeeffattan gaa akkana jechaa turtanii har'a ammoo OMN faarsaa jirtan. Karaatti fakkaateen dalagu jiru OMN'dha. Ka boqqolloo kun gabaasa kijibaa adeemsa kijibaa malee hujii silaa akka dhaabaattu akka mootummaattu waan dalagu qabu waan silaa warra OMN dalagu jiru falmuudhaaf furu
onnee hin qabu OBN kun onnee hin qabu warri Mee dubbii kanarratti haajitiin talaan yookaan falmataan maal jechaa jiran? OBN tuno mal interview sido wote obbolesa khiyya sorry man I'm so sorry nuti pen interview ni bifnu barbaadi nuti interview sanu fen si gale garu OBN TV boqollooti haa cufa maali OBN ramal nuti OBN cufame dhiise none of our business nuti OBN qabna we don't care dandaa keenya miti OBN cufame dhiise arrastana boqollo bonus boqollo iftanis boqollo hasan uf boqollo dha Obsime Dr. Oso OBN kanarratti ajajaa si godhani akkam goota ture gaasila. ana masila OBN irratti laafi na godhani OMN waan dabarsu yoo naan taane waan sam abbaa waan san dabarsu jiru wajjin mormis seene yaada kiyya mohachiisuu irratti fi yaada kiyyaan caalmee argachuu irratti dalagaa bar Oromoo bayyanachiisuu jaamti tun wal morkuun jaamtu inni onnee sanuun qabu jechuudha. Hayyee haajitiin talaan maal jedhan dubbii kanarratti? maali OBN duudes ni gale OBN haa cufamu OBN akkana ta'u who cares cufame dhiise none of our business Daganaa gisee OMN harka irratti albaacha OBN ni caa maali boqolloodha wanni gandaan jaaramte akkanuma taati. Wanni amma OBN ni harkaa qabdu hundi waan gandaati. Wanni isin deemtu waan gandaa, wanni isin dabarsitu waan gandaa, wanni isin ooftu waan gandaa, waan Oromoodhaati miti. Tee yetteeti mootummaa kanarra nama kaasuudhaaf dalagu jirti OBN. nuti OMN qabna taasise TV boqollo oomisha boqollo facaasa boqollo haama boqollo mogoda boqollo waloo boqollo jechuudha. Ha? So kanaaf arraan tana Dr. Tanakaan as baatee TV boqollooti haanurraa cufamuu jetta maali interview dhoowwate what's the problem? sun mirga keeti mirga dubbachuu mirga qabda I don't care. Falmataa dhiisimee amma waa'ee taakkalaa uumaa sanirraa dubbatu. Dr. Hangaasaan taakkalaan aangoo gadi lakkisuu qaba jechaa jira. Taakkala uumaa maal isin godhe? Taakkala uumaa maal isin godhe mee? Taakkala uumaadhaan gurgurachuu jira. Kunoo Finfinnee keessan nu gurgurachuu jira. Lafti Finfinneedhaa ta'e ilmaan Tuulamaa dhumte. Uummata biraan lafatti ijaarrachuu jira. Boolee Mikaa'el tana keessa ijoolleen mana tokko keessa nama 20 nama 15 fi nama 30 rafti. Yoo taakkala bira dhaqanii dachii gaafatan ittiin kannu. Taakkala uumaadhaa lafa gurgurachaa fixaa jira Finfinnee keessatti. Obboleessa kiyya dhageeffadhu. Taakkala uumaa nafxanyaan akka inni ka'u ni feeti. Nafxanyaan akka inni ka'u ni feeti. Garuu yeroo tana taakkala uumaa maaliif ka'uu qabaa taakkala uumaa dachii gurguratu jira wanni jettanii ajandaan ara kiiloo keessaa nutti gabbaate tunoo tamaale tataayee dandanaa sitti kannetun. Tataayee dandanaa akka makarafoona siisiisaa jiru tun taakkala uumaa Finfinnee irraa ka'uu qabaa maali maaltu duuba jira iccitii maaltu duuba jira. Maali irratti arra taakkala uumaa taargeet ta'ee taakkala uumaa akkasi qoma dhiibdee harka facaasaa dhuftee taakkala uumaa ka'uu qabda gisee jettu maali nuun galle dubbiin. Boolee bulbulaadhaa fakkeenyaaf qorichoo jaanii namichi dachii akka qiixxaa fi shumburaa ooruu isaatii oomishatetti ganamaa galgala gurgurachuu jiru jira. Qorichoo jaanii Naayiroobii irraa dhufe caasaa taakkala uumaati isaaniitu aangorra kaa'e isaatu dachii tana ganamaa galgala gurgurachuu jira boolee bulbulaadhaa. Rattaa jaanii akkanumatti rattaa jaanii dachiin akka jirtu kutte hin jirtu hin qabda waa takka Finfinnee keessaa irreecha dhuftanii amata tokkotti amata tara takka Finfinnee keessaa dhiichisuun bu'aa takka hin qabdu. Eenyu fa'aa wajjin lafa san gurguratee fide gaasila. Tuulama irraa ari'an ta ilmaan tuulama irraa oofan tana dheeyxee ijoolleen Oromoodhaa irra ijaarranna jennee mitara qabatte poolisiin taakkala uumaa dhufe ijoollee ari'a. Qorichoon dhufeeti meetiree hisaaba dhawa. Rattaan dhufeeti maallaqa fuudhaa xilaa'uun dhufeeti hirratti hisaaba dhawaa fi umatte. Waa takka hin qabdu ijoolleen Oromoodhaa lafa as keessa. Caasaa isaatu waan badiitti jira isaatu chirraa ka'uu qaba. Maaliin jaan tanaan Abiyyi dha'uu hin danda'u tanaan ODP dha'uu hin danda'u. Kaniin cafaquu qabu abbaa aangoo qabu kana. Isa abbaan Finfinnee bulchu jiru. Inni kan moodeelaatti olii gaddeemu. Kanaafuu tarkaanfii akkam irratti fudhattuu yaaddamee nutti himaa doktor. Wanni Sudaan takka hin jirtu. Taakkala uumaadhaa aangoo gadhiisuu qaba. Qorichoon hidhamuu qaba. Rattaan hidhamuu qaba. Xilaa'uun hidhamuu qaba. Uummanni kun warra mana 7 fi 8 Finfinnee keessaa qabu. Warra dachii Oromoodhaa gurguratee ammallee gurgurachaa jiru jechuudha. Ammallee aangoo mootummaarra eenyu kaa'ee taakkala uumaadhaa kaa'ee. Tana sirriidhatti hubachuu danda'uu qabnaa jechuudha. Mee dubbii taakkalaan haa kaafamu jettu tanarratti falmataan maal jedha?
Adaanach Abeebeetu bakka isaa bu'uu qabdi. Adaanach Abeebee maal isin eenyu isin dura? Aha, Adaanech Abeebee bakka taakkalaa buusuu fedhani Dr. Faan. Mee Dr. wanni falmataan jedhu tun ni jirti. Dirreen dachiin Oromoodhaatu hundinuu ciramtee akka kees midaalitti kadachii tanarra naggatu jiru, kadachii tana gurgurachuu jiru, kadachii tana oofu jiru akka jirutti ummata biraati. Taakkalan deemuu qaba. Bu'uu qaba taakkalan. Inni akka Dr. Abiy gaafa kan president mo prime minister ticha biyya Arabaa makiinaadhaan qabee deemutti inni ni sarraan tana intala Washington DC mamarra irraa dhufte inni nis makiinaadhaan qabee naa deddeema. Fashion show copy wahuma Abiy godhu copy godhanni waan biratti jiru. Hin taane taakkala uumaan jagnaa jabdu akka Adaanech san barbaanna laal. Dhiira ija barbadaa. Ministeera galii Adaanech takka Adaanech dhiira kashlabbeerra dubartii hadheeffatte takka Adaanech san ministartitti takka siisan barbaanna nuti Oromoon amma tabbaa feeteen sodaanne ta guyyaa torba dalaytu ta hujiidhaan waa agarsiistu takka Adaanech san nu heddummaachuu irra jira dhiira kara biraa eegee lulultee deddeemtuura taakkala uumaa dachii tuulamaa fixee gurguree warra gurguruu wajjin dachiin tuulamaa dhumtee jirti Finfinnee keessatti. Hayyee gaa eegeesin jettaniif waan ta'u walumaan laallaa. Mana daabboo banuu fadha daabboodhaaf dachiin kan namtuuf kabiraati. Keenya niiraa gisee fixe mana irraa dhufe deebi'a. Kanniisa horsiiseeti deemaa ala itti ispoortii godhuu baraba. Tana gaafata inni kanniisni dachiin kan namtuuf kabiraati keenya niiraa gisee fixe karaa lafarraa baqatee deebi'a jechuudha. Maaliif niiraa lafa kuuliidhaa hangam qabatee akka biyya tana dhufu namoonni beeytanii jechuudha warri keessaafuu biyya alaa jirtan. Waa gaafata. Kiraafi bakki buluufi wanni nyaatu niira harkaafitti nooliin karaarra deddeebu niira harkaafitti nabi nafaas jee kuulii isaa deebi'ataa jechuudha. Oromoo kana dadhabsiisu jira taakkala uumaadha. Mee haajitiin talaa dubbii taakkalaan lafa gurgurate jettu tanarratti maal jettan isin? Taakkala uumaan koo taakkala uumaa dachii gurgurate dachii maarree godhee san baga nu himte dachii gurgurachuu baga nu himte garuu ragaa feena ragaa oggaa Jawaar waan takka maxxansu beeytanii. Ala musimee waan kana godhe gise waan ala musimee godhe fide nu dhooba alhamdulillah irraa fudhanne waan kana badle qajan nu dhooba okay wanni kun dhugaadha Jawaar ragaa wajjin fide atillee ragaa wajji taakkala uumaa dachii gurgurate taakkala uumaa akkas godhe taakkala uumaa achi wanni je Abiy Ahmed copy godhe Abiy Ahmed hinaaf what is going on man? Dr. ragaa yoo jiraate meen hunda qabaan ilaalla. Gadi baha ragaa baa warri sodaattanii waa hunda jirtan faayila hedduutu nu harka dhufee jira accordingly saaxiluutti fufnaa jechuun mallee. If boden deemuun sagantaa teenya saaxiluuti wanni Sudaan takka ragaani feena yoo jiraatte nu garsiisame bu'aa takkan qabdu bu'aa takka abbaa biyyummaadhaa waan biraa irratti wal fixani waan biraa irratti walirra yaatani waan biraa irratti wal nyaatani lafa Oromoodhaa tayaa'in tun irra kaatee dachiin tun irra dhumachuu jirtu haganamaa galgala dachiin mataramtee kan nuuma jirtuuf ummata biraati. Way ajaa'iba haajitiin talaan maal jedha dubbii tanarratti? Hay nuti inumaa yoo dhugaa feetan Finfinnee irratti taakkala uumaa akka taa'u feena. Taakkala uumaa I know maybe dachii gaafatee dhoowwatee jira or gubbaa sit dabarsee eenyu maqaan isa taayee tiimaa taayeen sitti hima jechuudha. Dhufteeti ati arraan tana taakkala uumaa ha'uu qaba an haqaan qabattee xiqqoo menu nu faarsee hee no. No, qamadii haramaa walitti makamu daase walitti makina. Oppiidoo jettanii fudhatanii usaa keessa taa'ati faarsaa walii harkatumaaf malee. Silaa yeroo tanatti uummanni Oromoo akka taakkalaan achirraa ka'u ni fedhanii. Akka Oromoo tokkotti taakkala uumaa Finfinnee irra taa'uun nu barbaachisa yeroo tanatti. Dachii maal gurgurate? Dachii tuulamaa gurgurate jinni jaan kan maali ololli isin ooftan? Oppiidoon ammallee adabaan gatta'an jirtan adabadhaa gattaa. Silaa osoo danda'ame namni Oromoon dura kaasuu qabdu eenyu jettame. Oppiidoon dura dursoo namni isin faayir godhuu qabdu taakkala uumaa osoo hin taane taayee danda'a san achirraa dubbi himaa dhaabaa yookaan public relation nama tahee oppiidoodhaan Oromoo gandaan qoodaa jiru kutaan qoodaa jiru dhaaba maqaa xureessu galgala ganama hayyoota arrabsu kana dura nama kana achirraa kaasuu qabdi ODP'n. Taakkala uumaa dura taakkala uumaa Finfinnee bulchaa haa nu taa'u nuti. Dhugaa jette leenca keenya nuti yoomillee taanaan bakka haqni ilmaan Oromoo cabetti namoota shira ilmaan Oromoo irratti xaxanqamu irra diddibnee fi dibbee hin tumnuuf nama dhugaa qabu bira dhaabbannee kan dibbee kaatireetu mukamu ummata keenyaaf ifa goona.
ni barsiifna ni bashannansiifna kanaaf share like godha warri subscribe godhin subscribe godha nu waliin barataa bashannanaa isiniin jenna hayya taakkala uumaa nuti amma yeroo tanatti rakkoon teenya taakkala uumaa osoo hin taane dhaaba ODP yaansani taakkala uumaa bulchaa Finfinneeti mee odeessi Haajii Xiinxalaa loonni OPDO wal qusadha nuti amma isinuma hunda akka kaatan feenaa nuti isin amma taakkala naa ka'u hogganaan OBN naa ka'u mitirqishoo naa ka'u nuti isinin dunuu ka'aa isinin jechaa jirra bakka daseet yeroo tanatti torbaan lama sadii cuqqaalamtanii amma qilleensi nurraa qabbanaa jettanii amma duula banuudhaaf ammallee qoqqoodamis ammallee ajandaa Oromoodhaaf baasuudhaaf nutti as baatan hin ayyamnu ajandaa akkana ammaan booda ajandaa Oromoo addaan qoodu ajandaa Oromoo adda baasu ajandaan wal afaan nu nyaachisu hin barbaannu tana booda taakkala uumaa haa nu ta'ee jiramti OBN'nis haa jiraatu fedhu awwaanis haa gabaasu fedhu boqqolloo haa gabaasu fedhu qamadii haa baqa fedhu xaafii haa baqaasu nuti mirga isaati nuti ka mirga keenya nu falmu ka mirga keenya nu iyyu OMN ni qabna sun nu laalchisu isinumaan wal nyaadha isinumaan dabballoonni kaadiroonni OPDO'n bakka lama wal qooddanii isi wal nyaadha akkana kun dhugaan jirtu tanum mee waa'ee taakkala uumaa irraa nutti himi falme nuti bar taakkala abiyyi dura bar taakkala uumaa beeknaa dhugaatu barbaadde gaafa fincilli qeerroo dhoohusan namni fincila qeerroo sanirratti dachiin gabaree taakkuu takkan kannamtu jedhee namni falmee gaafa Ihaadig akkasitti humna qabdu gaafa Ihaadig akkasitti buruja qabdu taakkala uumaa nama onneedhaan falmatee bar kana ati na arrabsita dhuftee arra hell no you lying siitu kijiba jira hin fudhadhu sirraa kana waanuma nafxanyaan advaayizaroonni masaraa mootummaa keessa ta'anii taayyeedhaan sitti ga'e ergan tana achuma isaanii deebisi nuti taakkala uumaa wajjin jirra taakkala uumaa nama waggaa 5 dura ማስተር ፕላን ይፍንፍኔ ከአሁን በኋላ የገበሬ መሬት አንድ ስንዝር አትሰጥም ጀ ኦኔ ጉተቴ ጋፋ ወያኔን አከሲ ቡሩጀ ቀብዱ እና መድሮታ አይፈል መበለይ ሰኺ ደጂ ኸጉረቴት ቦቦ ጅሩ መተብራት ኸፎቂ ረጃረቹ ጅሩ መተብራት ይቃም ፈታ ወኒ ኦሮሞን ፊንፊኔ ተውጀብ ፊንፊኔ ዳፊ ኦሮሞን መቃወል በከመለ ቃማ ቀልቢ ዳወልን በረ መድሮ ሮይቱ ሲስሮይ ተስራው ባቷለ የሰንታ wanni walii goonu takkan jirtu oromummaadhaaf hojjettan oromummaaf hin hojjedha ushururuun tana keessa jirtu hin jirtu amma doktor dubbiin taakkalaa tanuma Haajii Xiinxalaan jechaa jiru tan fudhadhu dhugaanni haddooyti osuma haddooytuu liqimsi taakkala uumaadhaa wanni mudhi qabannee dantaa oromoo gurgurannuuf hin jirtu taakkala uumaadhaa lafa oromoodhaa chabachabaa jira qorichoo faadhaa wajjin dhukkuba ODP keessa jiru nutti odeessimee waan hubatteerra dhukkuba OPDOdhaa kan ODP cinqaa jiru dhukkubni OPDOdha beekamaadha an OPDO duruu hin amanu biyya alaatiin taa'ee jechaa ture ammallee namanu in amanu OPDO'n dhukkuba babbadaa qabdi qaama ODP keessa dhukkubni kun hedduu bal'atee deemaa jira hanga dhukkuba OPDOdha ODP irratti akkan dabarre dhorkuun dandeenyetti hoggansi ODP dha waajjirri ODP dha tiifi hoggansonni ODP dha biyya tana ni ceesisan ta'etu shakkii guddoon qabaa jechuudha. maali doktor osuma isin halkanii guyyaa harka urguftanii gorsitanii isin didanii OPDO fi ODP'n afaan malee gurran qabdu duudaadha ODP'n gurrisii duudaadha hin dhageessu kunoo biyya keessan taa'ee sitti mujjira warri gubbaarra jiru Dr. Abiy Lammaa Magarsaa obbo Shimallis akkasi sadarkaarra warri jiran dhugumaan ummata kanaaf hojjechuudhaaf carraaqaa jiran tana argeetiin jira ragaamba warri isaanii gajjiru immoo garee sadiitti addeeramee jira garee hojii laaffisu garee nama fufachiisuu fi garee dinagdee ari'u dhukkuba badaa akka aangoontu waan borurraa fuudhamtutti if laaluudhaan ODP keessa ta'anii warra maallaqa ari'u jira maallaquma dalagaa godhate warruma nama mufachiisee ODP irra nama kaasuutu jira namuma mufachiisee ganamaa galgala dalagaansaa namuma mufachiisu ODP tan akka namni jibbu taasisu dalagaa godhatee wanni inni itti jiru minda nyaachuu jira bara caafeffama keessa jira aangoodha qaba dalagaan inni itti jiru immoo akka jirutti OPDO tana akka ODP tana akka namni jibbu taasisu
waanuma ajaa'ibaa dhagaa jirra hundaafuu turtiin waliin goote hedduu galatoomisiin jecha eegaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya qophiin irra isiniif qabannee dhufne tana fakkaatti yaada qophii teenya tana irratti qabdannuuf katabaa isiniin jecha share like subscribe godha amma qophii biraatiin walitti deebinutti nagaatti nuuf tura isiniin jenna.